Mee icciitiin kiyya maalidha kanan ani ati beektu kan immoo abbaa miliyoon hin beekne kan dhokatee jiru. Mee maalidha? Kana sirraa hin barbaada jechuudha. Maal akka ta'e garuu naaf hin galle icciitiin kunis ani si arrabsuus hin danda'u akka itti si arrabsu hin qabu. Nama arrabsuunis immoo dhorkaadha. Amma siidaan amma namaa danda'ame nama sanii heetti himanii waan quubsaa ta'e tokko deebisanii fi tariitti namni sun. Icciitiin keenya bira ciisu. Qucci baluudhaanii miti qunnaadha safaramee akkana biraan dhumanneen beektaami. Icciitii gurguddaa haganan jedhamne akkana bira jiruun beektaami. Osoo kana beektu icciitiin kiyya maalidha kasi bira jiru kan jettu xiqqoomallee hin qaanoftu. Yoon gadi sii zaraggafe bar abbaan miliyoon akkasii qoricha sii qotuun beektaami. Waa baay'een sii baadhee ukkaamsee jira. Waa baay'een sii danda'ee jira. Saniinummaas as fokkortaa. Gara koo fokkortaa xiqqishuma ishiin qaanoftu gizee akkanatti afaan guuttee gadi baatee dubbattu jechuudha. Maal jettee attaaloltee abbaa miliyoonitti asii galtee heerumte beektaa? Maal akka jetteen beektaa? Innuu jechoota keessan hundumaa amaneeti si fudhate jechuudha. Amma garuu jaalattee jibbite icciitii kee hundumaa abbaa miliyoonti gimmaasha gurra buuseen jira. Beekaa sittiin dubbanne malee amma ganaa dhukkee sirraa kaasa jechuudha. Qalbiin hin jiru jechuudha. Erga jedhi jettee. Erga gadi baasi jette. Eenyutu qaama feekii baatee deema siin jedhan. Ati kee qaamni orjinaala yoo ta'e kan ormaa kan eenyutu feekidha siin jedhan. Eenyutu kan feekitii siin jedhan. Mee yaa uummata mee waleen badii qabdii yoo jettan as koottaa. Kan amma akkana godhattee guggubattu viidiyoo dheengedda waa'ee paaspoortii kootee hojjedheen ture. Viidiyoo sanii yuutuubiin na jalaa kaasee jechuudha. Akka carraa immoo dura argitee jirti. Erga gaafa saniiti duraan bulookkii jala na galchitee jirti. Bulookkii jala na baastee na arrabsiti jechuudha. Inumaan obsa jechuudha. Jechoota hin taane jette na arrabni illee dhayyamamu jetti. Jechaa waan ishiin keechaa waan tokkollee oduu nambisii wanta ishiin naan jette doo argitanii. Wantuma ishiin naan jette waan nama qaanachuudha jechuudha. Inna obseen jira jetteeti immoo gadi baatee jechuudha. Erga gadi baatee kan keessa deebisaaf hin turre. Amma garuu deebisuuf hin kiyya dirqama kan kootii jechuudha. Eenyunis taanan bulluqa o'aa afaan hin qabu jechuudha. Yoo ishee afaan qabaattee dubbatte ani bulluqa o'aa miti kan afaan qabu. Dubbachuu nan danda'a jechuudha. Innaa ani abbaa miliyoonii yaada tokkoon kaasee jechuudha. Ergaa jireenyi biyya ormaa jireenyi biyya keessatti baay'ee natti ulfaatee jira. Jireenyi natti ulfaatee jira jedhee abbaan miliyoon yaada kana naa kaasnanii maarree silaa Dubaay banamee jira. Ijoolleen hedduu namoonni hedduun deemanii jiruu fi fooyyessuutti jiru. Maaliif sin gara Dubaay hin deemne jedhee yaada kana dhiyeesseef. Yaada inni dhiyeesseef kanarratti baay'ee gammadanii jechuudha. Garuu immoo baasii isaa waciin isaa baay'eedha miti jennaan isiniif hin cufaa rakkoon qabu isinumti deemaa hin jedheen. Inni asii kaateet immoo hiriyoota kiyya ijoollee gaafachuutti gadi teeche akkana jettee jechuudha. Inna anis immoo Dubaay porosesii Dubaay jalqabaan jira jechuudha. Ani immoo jireenyuma kiyyaafan Saudiidha gara Dubaay darbuun barbaada jechuudha. Akkanumatti biyya ga'ee maatii nagaa gaafadheen odoo baay'ee biyya keessa hin turin gara Dubaay darbuun barbaada jechuudha. Haala saniifan. Isa san dhageessee ishiin edda gara Dubaay deemtee abbaan miliyoon gaafa Dubaay deeme achumarraan achitti isaa wal fuudhuu barbaadu jettee guggubattee inaaftee jechuudha. Hin inaafimmee akkanatti inaaffan umurii nama gabaabsa. Inaaffan harrii namatti yaasisaa. Omaasiif hin godhu jechuudha. Inni deemuu fedhii qabaannan ati inaaftee dhiistee inni hafuu hin danda'u jechuudha. Waannan hunda caala fedhiisa keessa jiru qofaadha malee. Indoom jajjabeessuu qabdaayu jechuudha. Inni achitti hojjeteeti maallaqa si ergate. Ati teechee maallaqa nyaatta. Kuni argameeti wanti akkanaa kun argameeti hin quufte. Edaa quufni kun namatti ganaffala jechuudha. Innaa ani akkanatti sin beekun ture. Amala kana wajjinis sin beekun ture. Garuu amma nama biraa nama haarawa nama ani hin beekne nama sirma hin beekne natti ta'aa jirta jechuudha. Kanaaf amala kanallee sirreeffadhu. Waleedha nan fokkora yookaan waleedha nan morka yoo jette gudii taata. Waleen akka qalliitti namaaf hin qabamtu jechuudha. Ruuziin biyya Arabaa yoo na furdisuu dide galeen biddeen abbaa kootii nyaadhee furdadha. Singalchi kunillee jechuudha. Waan singalchi hin qabu. I don't care. Naaf ta'ee jira qaamni kun. Shamarri qaqalloon bara addunyaa irratti tokkoffaa akka baatee quban qabbata gamma. Ati kan biddeen Itoophiyaa nyaattee furdatte. Ati ruuziin Arabaa si furdisuu dinnaan biyya galte kaa.
amma biddeen biyya Itoophiyaati furdatte ka furdinna keessatti argaa jirra bar ndee araa osoo namni siin hin gahin nama ga'uuf hin deeminaadha. Hicciitiin kee immoo jechuudha gudiin kee immoo salphinni kee immoo na harka akka jiru ni beekta. Gaafa salphinni kun na harkaa gadi ba'e nan baasa immoo akkaataa itti deemaa jirtuun nan baasa. Nama arrabsuun isin eeyyamamu amma maal dhadhaana dibaa jirtaa? Dhadhaana dibaa jirta moo maal na gochaa jirta qoy hojiin kee maalidha qoy? Maatii kiyya maal sodaatte? Kinu oduu maatii koo sodaatte kaameraa banatteetu maqaa koon dhooftu ture nama tokko hin sodaanne jechuudha. Ana ati galtee maatii koo hunda wal si barsiisuun koo yaani maatii tokko taane jedhee itti gammadeen ati garuu laalimee waan ati yaaddu garaa kee keessatti nagarii dhara bichaa garaa kee keessa guute wish dhara kanatu akkanatti bakka gizee tokko jechuudha. Naqqa'i kaa naqqa'i abbaan miliyoon dubartii naqqaatu barbaada bakka dubartii qiwwi jettu akkuma caammaa qacciqaa jechuudha. Akkasitti qiwwi jedhi malee akkanuma mudduun ta'in anu sittiin hima. Innuu waan narraa jaalatee na jaalate qaba maal goota? Aniyyuu na dhiisi jennaan wanta gala malee sin dhiisu bakka tokko tasin lamaan jiraachifadha malee sin dhiisuu naan jedhe bakka afaan baase maal fiddaree ittiin heerumaayyuu hundoomu duraan didaan ture amma ittiin heerumaayyuu maal fidda bakka nan heerumatti. Eenyutu kan kee qofa jedhee tofarramee sii kenne abbaa miliyoon? Eenyutu kan hinaan qofa jedhee lafa kaayi? Mazgaba kamtu jedhe? Abeet wish atuu hin jirta wanti Dubaay deebi'uuf kaate hojiin kee waan yaadattee Dubaay yaadatte ni beektaami? Waan ija kee dudura dhufe ni beektaami? Firaankidha jettee dheengadda bilbilli ati haasoftu sun eenyutti akka haasa'aa jirtu mucaan ati haasofte immoo leekerdii kee akkuma jiru waraabinaa ergee jira. Na bira ciisannis maal akka jette abbaan miliyoon arabiffan beeku jettee bira teechee afaan arabaatiin janajjanta siriidha. Riikerdiinis na bira ga'inillee. Hin beektaami waa hundumaa lakki wanni kun sin baasu jennaan diddee kan itti lixxisanii miti. Har'ammooyyuu hin beeku jetteetti taphattee gara Dubaay deebi'uuf ija afoosi dhufee yaadattee ishii gadi taa'i kaa erga barbaaddee gadi taa'i abboo miliyoon bira maaltu si gubee Dubaay nan deema jette ergati immoo deemuu barbaaddee ati hafteeti isa deema malee ati hin deemtu jechuudha. Maal fidda? Ani immoo nan raawwadha kana maal fidda maal goota? Innaa waleeni maal haa jettuu barbaadde? Maal haa jettuu barbaadde? Anuma arrabsuu haajaa qabdaati. Gizuma hunda waa'uma kiyya haasa'utu sitti bareeda. Waa'ee walee yoo haasofte malee jireenyi siif hin ta'u sitti hin tolu qoy. Ara jiruu kee jiraadhu inaaffaa dhiisiti meezim jedhifataa jedhiiti yeroo hundumaa akka shamarranii jechuudha dhiqedhu dibadhu filadhu qoha jedhi akka jaartii kana qacam jedhini. Akka shamarran zabanaa ta'i gaafa sassi jaalata abbaan miliyoonu gudikkoonu dhugaa maal jechuudha jedhe taayyeen yoo abbaa manaa qabaatan mangistiidhaa qoy abbaa manaa qabaachuun nuti suurri abbaa manaa hin qabne rabbi nuu jira dhiisaame maali kan akkanumaan waaqa jala geechistan immoo ani immoo xiiquma karaatitti deemaa jirtu kanaaf haalatitti deemaa jirtu kanaaf akkaataatitti gubachaa jirtu kanaaf akka gubattee ibiddee ramaxa sirraan garagaruun barbaadan doo ramaxa taata malee ani sin dhiisu jechuudha. Ramaxa taata ramaxa si godha dhugaa maal fidda? Immoo boru viidiyoo kooliin taasaan argita viidiyoo kool hin godhaaf nan dawwalaaf. Saniin boodatti guyyaa guutuu gubachaa oolta jechuudha. Cincaa mirir jechaa oolta. Maal goota bilbila san caccabsitee gattamoo akkam gootare? Yoo bilbilaa caccabsite karaa waliidhaatti hin argattuun hin qabdu. Carraadhayyuu maal goota? Maali kana hunda inaafuun akkanatti? Maali akkana ta'uun? Maali icciitii keessan hundaayyuu si baadhee tanan agarraa si jira. Maali icciitiin kiyya jette akkuma nama waan beenne akkuma nama takka waan takka hin balleessine akkuma nama cawaatitti
amma abbaa miluu biratti mataa kee gadi qabadhu. Mataadha ol qabachuun sirra hin jiraatu. Mataa gadi qabadhu qaxxi jedhee axab jedhiiti jiraadhu jechuudha. Hordoftoota keenya waan jettan jedhaatti koomentii jalatti barreessaa. Ani baay'een aaree jira dhugaan siniin jedha. Baay'ee jennaan baay'ee. Maaliif jennaan manatti dhufanii manatti na tuqanii bakka osoo manaa gadi hin ba'in, osoo mana kiyyaa gadi hin ba'in, osoo kushina madaamii keechaa gadi hin ba'in dhufanii kinoo mataarra na ba'anii jiru. Walee balleessite yoo jettas saanduqa koomentii jalatti barreessaa siniin jedha. Turtii gaarii baay'ee.